arsii tuttuqqaa didduu arsii tuttuqan idduu duree qarooma duraa arsee waraana shuraa warra diina rarraasuu gaafa lolaaf kutate warra biidhaa wal baasuu gaafa murate. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya guyyaa har'aa as Minisootaa Simpool keessatti afoosha hawaasa diidaa biratti argamna. Waggaa bu'uurama afoosha hawaasa diidaa waggaa tokkoffaati. As dura kanatti ka argitanii hogganoota yookaan immoo koreewwanii mee eenyurraa jalqabame dura taa'an kana eenyu? Tole mee maqaa keessan irraa jalqabu, maqaan keessan eenyu? Kaayoo kana akkaataa ilmaantiin uduratti akkam goona, ilmaantiin akkami guddatanii, nu ijoollee tana wajjin akkamitti ilmaantun wal baratanii akka hawaasan amma nu wajjin jirru kanatti waliin jiraatanii yaadni keenya guddaan kana irratti fokus godhaa jirra. Kanallee udurallee waa'ee haa yaada guddaa harkaa nu qabaa, isallee mirkaneessuu fi ijoolleen teenya wal baratu, ijoolleen teenya maqaa isaaniitii haga abbaa isaanii haga waliin faamilii tokkootitti waliin jiraatu fi uduraa fi yaadni keenya kanaa walii qabamne namni keenyallee ka rakkate ka dhibamee bira dhaabachuu, nama rakkoo qabu rakkoo isaa dhaynee gaafachuu, ka dhibame dhaynee dhibee isaa gaafachuu, nama nu jalaa fagaate eessa fagaatennee barbaadudha. Kanaaf aboonni keenya kanaa walii qabame. Tole galatooma mee isinitti deebi'aati. Mee ga'een hojii Tole galatoomee sittin deebi'a. Tole mee ga'een hojii keetii maali afoosha kana keessa akkasuma maqaan kee eenyu jedhama? Fatoo jedhama. Ga'een hojii kiyyaa barreessadha. Waan isaan jedhan irra deemuun barbaadu garuu meen pooyintii keenya asitti hawaasni kun akka wal baratudha. Hawaasni kun akka hawaasa diidaa hawaasa Oromoo keessaa wal baratee wajjin wal quba qabaatee yeroo duraa fi ijoollee ta'e waan gaddaa gammachuu irratti akka wajjin jiraatu hawaasa kana walitti gurmeessuudha. Walitti gurmeessuun kunillee amma jira fakkaata. Kanaaf kaayyoon hawaasa kanaa inni guddaan isa kana. Daansee immoo hawaasummaan kun wal quba qabaachuu. Tole galatoomee sittin deebi'a. Tole maqaa keetiif mee ga'ee hojii keetii afoosha kana keessa? Maqaan kiyyaallee waan duraatirra wal barree waliin akka deemu jechuudha fi kaayoon isaa kana natti fakkaata. Isumarratti waggaa hoositani. Tole galatoomee obbo Umar sittin deebi'a. Carraa hawaasa yookaan miseensotaaf kennina. Ifoo wanti kun mee kaayoo afoosha kana keessatti karaan miseensi biraa gara afoosha kanatti dabalamuu qabuun kamiinni akkasuma immoo hawaasa afoosha hawaasa diidaa jenna.
afoosha kun diidaa qofa hammatamoo arsii biraa kan naannoo diidaa jiran hammachuu danda'a? Gaafii bareeda. Eenyumaa ta'ee ilma islaamaa ta'ee kiristaanaa ta'ee waliin jiraachuun nama waliin seena. Abbammaa fedhee yoo nutti dhufee kaayyoo keenna itti himnaa, kaayyoo keenya wajjin fudhataan waliin qoodama, isa wajjin rakkoo isallee qoodamuu dandeenya. Abbama fedhe yoo ta'e nu ebaluu jenna. Abbaa fedheefuu balballi keenya banaa. Dhufee nu wajji jiraatu, dhufee nu wajji hirmaatu, isa wajjin hirmaachuun waan nu daangessuu miti. Nullee daangaa ebaluu nutti haa dhufu, ebaluu nurraa hafu ka jennee daangessu hin jiru. Nuti akka ilmaan Oromoo, akka ilmaan Arseetitti abbaan fedhe yoo jaalatee nu dhufe welcome jennaani. Yaadni keenya kanuma itti aanaan Sheekh Abubakar takkaa keessa haa ba'anii isaan illee qoree kana keessa waan gaarii nu dalagaa turaniin wajjin dhaabatanii halkanii guyyatti galatooma yaani isaanillee isaanii takkaa dubbisii yaa'uu keenya qabu. Tole mee sultaanis dabree gara Sheekh Abubakaritti dabraati. Mee obbo Sultaanii barreessaa afoosha kanaati. Yeroo ammaatitti miseensa meeqa horatanii jirtan? Miseensi keenya amma miseensa 38 gaafatamaa ga'eera. Miseensa eega jalqabnee jira naannoo ji'a 2-3 keessatti miseensa guddaa horannee jirra. Miseensa marreen jennee yaadna kanaafuu irra caalaa baay'ina caalaa miseensa istiraawungii ta'edha miseensa baay'ee naannoo kanadha. Wantoota irraa jalqabee akka ijoollee miseensa baay'ee tokkummaa qabudha. Tokkummaa keenya kun immoo akka guddaa kanarraa baratee dabalatu jechuudha miseensa kana. Tole karaan isinitti manni dhufee isin gaafachuu danda'u yookaan afoosha kana hordofuu danda'u waan akka imeelaa waan akka bilbilaa wanni isin hordofuu namni karaa miira isin argachuu danda'a. Ammaaf imeelii fi wantoota garaagaraa illee gara fuulduraatti websaayitii illee sirreeffachuu dandeenya. Haa ta'u immoo qoree keenya quunnamanii gara guddaatiin beeksisuu danda'anii miseensa keenya kamiyyuu warra boordii keessa jiru qofa osoo hin taane miseensa kamiyyuu dubbisanii nama keessa seenuu danda'anii. Ammaaf WhatsApp gruupii hin qabna. WhatsApp gruupii sun immoo namni tokko WhatsApp irra qabaachuu baatu miseensota guutamuu wayii qaba. Kana keessa illee seenuu danda'anii gama keenyan immoo qoree jedhamillee dubbisanii seenuu danda'anii waan barbaachisu jechuudha. Membershiipii fi birrii 50 then waggaatti immoo birrii 20 haala sanii kafalanii anytime dhufanii seenuu danda'an jechuudha. Namni kamiyyuu nama diidaa qofa jennee waan hin jiru namni kamiyyuu seenuu membarii ta'uu danda'a. Tole hedduu galatoomaa mee daawwattoota keenyaa qophii keenya hin xumuramne gara Sheekh Abubakar isin dabarsaa mee maqaa keessaniif gahee hojii keessanii abbootii Tole galatooma akkam jirtan mee isinillee yaada qabdan nuuf gumaacha akka afoosha hawaasa diidaati. Maqaan kiyyaa gola Jaboo Hasan Gallooti. Wallaahi wanni kun yoo dura akka itti irraa kaane nuti afoosha naannoo dura naannoo xiqqoo tokkorraa kaane. Eegas immoo afoosha keenya kana afoosha diidaa jennee tumamne. Diidaa jechuun asiin diidaa baalimaa diidaa. Baalin roobee laga gamana waabee gamana diidaa ummatti ilaallaa. Akkasumatti nama ta'e shirka ta'u. Garuma gama waabee gamana warra ta'e cufaayyuu warra salaabee inni waamnee akka diidaa hittuyyuu afoosha kan inni dhaabbanne inni eega dhaabbanne immoo nullee ilmaan keennallee warri keennallee akka wal baratu. Agartee namni kun yoo akkanumaan gara garatti hafee mana manatti hafe wal barachuullee hin jiru wal bira dhaabbachuullee hin jiru bu'aallee hin jiru gammachuullee gaddallee akka wal bira dhaabbannee akka teekniika aadaa godhannee kanatti waggaatti gidee tokko gabbaayanii bashaannananii nyaatanii dhuganii walillee immoo waliin haasanii walillee baratanii jechuuf wanna kana nullee mari'annee mari'annaan goone jechuudha. Tole galatoomaa mee abbeeraa isinillee yaada qabdan nuuf gumaacha. Galatoomii irratti waan kana gaafa eegallu narra hedduu gammade.
rabbiin beeka. Yoo ammas jalqabe gaafa nam torbaan waan kan eegale. Gaafa lammataa nama nam kudha lama ta'a. Achitti dhiisee biraa deema gaafa biyya deemu. Ji'a sadiin booda deebi'e yoo akkatti argeetiin hin jedhu hedduu irraa gammade. Maaliif warreen gartee filatamtoonni keenyallee haa baragatanii haa ulfaatanii yaada isaanii ciminatu gartee kanaan nu ga'e ammas gara fuulduraa kana caalaa itti fufaa waan deemnuuf wanni kun pilaanii nu ga'eef namni hartuu haasa'ee jira waan dandeenye haasa'u qabu. Garmatti dhaabaa galatoomii beenuu namni dhaga'a. Hedduu galatooma ulfaadha. Tolemee isinillee akka afoosha hawaasa diidaa ati yaada qabu. لأن الدراء ساتوا الرقابة الدرس ساتوا يورب الدراء لك أنا بهم ما تني الشمس اللي كنا نقول حواسة كنا خرج كذا جميل فلين كل كذا كل تقول جبان بنو كسر ورد مكان ربنا كفانا كان عبد النمر ولد فضل عليه وأموال ولد كان ده كان بركة كانوا يقولوا سنجاب كوميتين تنين تبارك الله بيعملوا كوميتين بركة بيعملوا ربي سنا تونتو يكون اللي بركة كان يبغى تبام تاني يوم مرات ربي سنا وكويس غلطوا أنا غلطوا ما سنين Tolemee yaada qabdan dura assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu gaddacha isimarru gaddacha abu shani bareed abu shan kun wani arabi wal qaw akadra keena keessatti asi wajji qabu akka asi wajji dhaabatu akka shango wajji qaban akka haama wajji waama wajji godhu jaara bayani wal jaara arraaji wal haama amma leelee akka wajji akka takkatti gosa marra heerumsuufi akkaataa mootii gosa turwatti kanaaf ijaara suni biyya teenya asitti illee nullee ijaarame namni keenya kan wal qabaatee hajii immoo yoo eegamu gaafannu ammoo jiru bu'ee waalamee akka jiraatu wajjin jiraachuu taa'u kun immoo waan wajjira si wajjin qabu waan ijaaru si wajjin qabu waan wajjiraan booli keenya wajjin qaba nullee haadha akkasumatti ilmaan teenya xiqqaa fi guddaa wal barsiisuu dhaabanii abooshan kanaaf dhaabu gara fuula biraatillee namni mootu abooshaa kanatti haqamu taate abooshaan tun daangaan qaba arsiin daangaan qabu baalee fi diida wanni baalee fi diida jiru jiru abbaa abooshaa kanaati ilmaan abooshaa kanaati hangafa abooshaa kanaati kanaafuu dhiyaachuu hin danda'a jechuudha karaa biraa kun mootii wal bu'aa jiru ummanni wal beekan kun rabbi wal gaatee sannaa qataa nagaa rabbi sinii haa wajji jiru wajji sinii haa godhu inni rabbi sinaa dheeressu maaliin bultii isinii kennee jiruu bareedduu keessa jiraachisa rabbiin ammallee nama wajji jiraatu rabbi sinaa taatu maaliin kan yoome jiraalee kan fuudhin fuudhee kan fuudhe immoo inni argatee dhimmoon isaa immoo qajeeltee fi rabbiin isa haa barakatu rabbiin osoo olii isin haa deemu maaliin isin ol deema jedhuu bareedduu isin haa kennu fayyaa bareedduu isin haa kennu qabeenya bareedaa isin haa kennu wal beekumsa bareedaa isin haa kennu asumarratti dhaabata. Waalaikum salam. Tole galatooma. Egaa hordoftoota Milkii Miidiyaa Neetwoork kan asitti argitan guyyaa afooshaa hawaasa diidaati. Egamee hin xumuranne dubartoonni illee jiranii hin dubbisna. Egaa namoonni Minisoota keessa jirtanii Simboolii fi Minneapolis keessa jiraatanii afoosha kanatti dhuftanii dabalamtanii miseensa ta'uu dandeessanii bilbila koree as jala isinii kenna akkasuma bilbila sana bilbiltanii warra koree qunnamuudhaanii afoosha kanatti dabalamuu hin dandeessan isiniin jechuu barbaada. Obboleessi keenya tokko as na cinatti argama. Sirraa yaada fudhannee gara dubartiitti dabarraa nu hordofa. Tole mee maqaan keessan eenyu jedhama? Miseensa hawaasa kana maqaan kee Nabii jedhama. Qaayummaan hawaasni walitti gurmaa'ee fi sokkoffaan nuti akka aadaallee waan beeknuuf ilmaan keenya aadaa kana
Vanessa lama awas komisi dalam nano Minnesota pun magala wasi jadi karena besok film ejra ada pada itu ada nama mai atau berarti ada dua stay Tole galatoomii ulfaadhu yaadannoo kennitee fi Tole daawwattoota keenyaa irra deebuudhaan asitti kunoo dubartoota hawaasa diidaa Afoosh hawaasa diidaattu na cinatti argamanii mee as tan na cinatti argamtu artistii leellistuu sabaa ni beektan jedhee yaada haadha walaloo akkasuma barreessituu kitaabaati jechuudha. Adda leellistuu Let's go over there, guys. Let's go over there. Namoota miseensotni ergaa singaheen lakkoofsi fi karaan ittiin quunnamtan faayama. Toora miidiyaa kanaatiin yoo ta'e akka dhuftanii uummata kanatti makamtanii waan keessan asooma keessan jabeessitanii. Tole galatoomii barreeffama yaada keessatti yaada dhaamsa qabda. Dhaamsi ani qabu hawaasa keenya kan sagantaa kana qopheessitanii waliin beekanii galatoomaa ulfaadhaa isiniin jedha. Kanuma caalas akka walgeennee kanaa olitti hawaasa keenya miti hawaasa Oromoo akka waldaa diidaarii osoo hin taane hawaasa Oromoo guutuu wajjin sagantaa bareedaa sagantaa guddaa waliin godhanne akka gammachuu walirraa qoodannu abdii qaba. Kuni ka'umsa malee ga'umsaa miti hawaasni Oromoo hawaasni diidaa Afoosh kanatti makamtanii akka miseensa taatan kabajaan waan Tole galatoomii egaa irraa fixannee arsiitii walaloo jettu takka qabdii mee arsiitii maaliif akka jettee sambuura irratti gaafannaa ammaaf meeshaa maqaan kee Bashannaan Tattaafaa. Tole maaliif wali qabdee asii wal geessee wal argee ilmaan keenya sana wal argee It's time to go to swimming pool. We sit there. akka arsoomaatti Scooch in. Tole yaada biraa yoo qabaatte mee kan nuti gumaachi. Akkuma argitan ijoollee as jira. Ijoollee keessattiidha. Ijoollee keessatti akka afaan hin lollallee eenyummaa fi akka lollallee arsoomoo fi akka lollallee arsiin aadaa bareeda qaba. Aadaa bareedaa san kaawwatiin kennamee akka nullee isaanirraa dhaallee fuuldura deemu waan nu godhuu danda'u. Ilmaan teessanii ofiillee gabba haadhii nutti makamaa fi waliin haa guddannu. Tole galatoomii mee gara hawwaloon keenya yookaan dubartii arsii hawaasa diidaatti Afoosh hawaasa diidaatti beekamuudhaaf maal gochuu akka qaban? Oromoo ta'uu qabda, arsii ta'uu qabda, akkasumas naannoo kee akka Oromootitti Oromoo sekomandoota jira sekomandootallee akkasuma akka niidaatti Oromoo taatee dhuftee wajjin afaan keetiin nama kee argitee wal barachuun wanta walii arguu. Tole galatoomii ulfaadhu yaada nu kenniteef. Egaa mee kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa mee gara leellistuu sabaatti deebinee jirra. Walaloo qaba jettee jirti mee walaloo isii walumaan haa dhageeffannu hanga xumura sagantaa keenya malee irra deemuudhaan nu gochuu qabsiin jedha. Galatoomi mata duree walaloo kiyyaa asoomeedha. Akkam nagaa jirtu nageenyi badhaadha. Nadhi gammadhu iduu kan nyaattan dhadhaadha. Ganni isinii galee saawwan ilmattanii ilmaan isinii geettee waama ergattanii boqqoolloon hammatee baaqelaan asheetee daa'imman taphatti gara keetti ceetee gabbileen burraa itti loowwan dheedee galaa hoolonni lakkuu dhaluun kiiseen bobbaa tolaa qarmaama faradoo sisicha sangootii ijoolleen ergamti jabbii sinisooti sinyeen margiti injifattee raaree ameessi ciciisu dacha'anii waaree margi ardaa margee kasangoonni dheedan sa'ooleen dhalammoo irraa kana eegan kiiseen silga dhuydi jabbiif cichi hafee buna waliin dhugu ollaan walitti dhufee jabbileen burraaqqi ardaa waliin geettee mataa lamaan jirti ebaluu geettee ilmi abbaa ebaluu akka abbaa ta'a xiqqaa guddaa qabu xiqqaa
bakka guddaa qabu ollaa waliin ga'a. Tuulaan kobootaa jira boroo manaa marsee ollaa waliin elma taadhattii waliif dabarsee jedhee isin gaafadha nan taajjabinaa garuu ulfoo arsoomni qabu dhima beeysan malu. Nuti maalitti beeynaa nu gaafattan jedhinaa boruutti tarkaanfachuuf kalee keenya duusinaa bakka jirru osoo hin taane bakka kaane yaadannaa kaleessarra dhaabannee ilmaan waa barsiifannaa. Arsooma keessaa baanetti waan baay'ee nu barsiisa waan keenya maqaa dha'uun kanaaf na dirqamsiisa. Jireenya faffacaanee yoo dhabnes galma haqaa oromummaa dhalannee ittiin waaman maqaa eessallee yoo qubannee facaanee dachii lafaa ka'eenyummaa keenya ibsu oromummaa arsooma qofaa. Arsiin arsooma qaba rakkoo furee abboota keenyatu malee akkasitti waliin ture keessatti kootti dhufee wal waamee dubbatee dubbii furaa seenaa arsiin tumateen addunyaan ittiin bula arsii falmatee didu warra leenjisoo diigaa daangaa ofii eeggatee irratti cabee dhiigaa. Waa'een arsoomaa fagoo godaannisa gara keessoo madaan fayyine qabna seenaa qeerroo nageessoo akka waan fayyaa qabnu wanta hundaa qubsinee gubata gubbaan kolfaa deemna keessattuu cuuffannee seenaa saba barsiisu waa'ee keenyarraa kaanee waan hedduu baraa qabna saanduqa obsaa kaanee. Arsii saanduqa obsaa arsii arsoomni obsaa ta'ililchee simate deebisee tolaa lallabee wal dhagaa hammatee wal danda'a qaballeessee yu gorsa yoo miidhamee yu obsa keessummaa dursa laata dhangaa yu gurraaf nyaata maqaa ofii tolchee eega waan isaan maltu beeka yaabbatu irraa tola qamu qamtaan lola diinaaf hin jilbiiffatu sodaa gurra ofiin gatu yaabbiraa walii bu'a ameessa walii dabarsaa arsii arsoomni fagoo arsii arsoomni qorsaa arsii arsoomni fagoo dhima beeynaan marti hayyoota haa hordofnu odaa roobaa jalatti. Arsii kabaja guddaa arsii kallacha hundaa warra xiiqiin qabsaa'e warra isaan biratti tokkummaan mirkanaa'e. Dhiiqisantu nu kaasee galmatti nu dachaase ofittaa qabsaa'u namuu sammuu ofii hidhachiise yoo kabajaaf jaalalaa ka arsii dursun jiru waggaa hedduu babbaannee maaliif wal dhabne yaatiru. Warra kabajaaf jaalalaa tokkummaa biyyaaf labsu tokkummaa isaan dhaaban kollee dhufee hin cabsu obsaan mooyata hundaa adaba ogoras gorsaa kanaaf jedhaman duruu arsiin saanduqa obsaa Tole adde leellistuun haa galatoomtuu walaloo bareedduu miidhagduu nama hawwattu nuuf qindeessitee nuuf qopheessitee galatoomii isin jechuun barbaada. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota Milkii Miidiyaa Neetwork qophiin keenya kan har'aa asuma irratti raawwata. Guyyaan har'aa ka guyyaa hundeeffama afoosha hawaasa Diida'aati. Diida'a yoo jedhan gaa naannoo takka qofaa miti. Diida'a jechuun biyya guutuudha. Akka Arsii Bahaatitti Diida'a jedhama. Arsiin durii fi Baalee fi Diida'a jedhee qofa lamaan kana qofatti wal beeka. Cicciramni amma naannoodhaan yaamamu kun kan yeroo booda diinni nutti fideedha. Of duratti gaa waan hedduu hawaasa kanarraa eegna. Kaayoon hawaasa kanaas ka inni jalqabaa uummata kana walitti fidanii ijoolleen akka jalaaf hin banne ijoollee wal barsiisuu du'aaf jiruudha wal cinaa dhaabbachuu cidha irratti du'a irratti waan hundaan yoo dhukkubsatan wal gaafachuu kanaaf jechuudha kan isaan ijaaramaniif. Egaa mee of duratti gaa hojii isaanii hordofnee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Ammaaf qophiin keenya kan har'aaf jenne asumaan goolumnee jirra. Nagayaan nu turaa yeroo biraa deebinee hanga wal arginutti an Iliyaas Haamidii nagayaan jiraadha.